Waxabajjii digdamii sagal bara 2020 ajjechaa weellisaa qabsaa'aa fi falmaa mirga dhala namaa Haacaaluu Hundeessaa walqabate hooggantoonni olaanoon KFO, ABO fi ilmaan Oromoo hedduun kumaatamaan lakkaa'aman hidhaa ajjechaa gidiraaf saaxilamanii turan. Qabsoo ilmaan Oromoo biyya keessa jiranii fi dhiibbaa dhalattoonni Oromoo biyya ormaa jiran taasisaniin mootummaan Itoophiyaa hooggantoota olaanoo paartii KFO gameeyyii hidhaa waggaa tokkoo fi ji'a torbaa booda gadi lakkisuudhaaf dirqamee jira. Hooggantoonni KFO Baqqalee Garbaa, Jawaar Mohammad, Hamza Booranaa fi miseensonni isaanii hedduun erga hidhaa bahanii waan tokko jechuuf hedduu eegamanis dubbachuu irraa of qusatanii turan. Bifa suuraatiin hedduu mul'atanis gama viidiyoo fi interview kennuu irraa of qusatanii turan. Keessattuu Jawaar Mohammad maal dubbata jedhanii namoonni hedduun ariitiin eegus inni afaan osoo hin taane suuraadhaan dubbataa ture. Dhimma ajjechaa abbootii gadaa Karrayyuu walqabate rifeensa isaa aadaa Karrayyuu fakkeesse isaan wajji jiraachuu mul'ise. Abukaattoo isaanii duraanii obbo Abdul Jabbar wajji jiraachuu isaa immoo suuraa isaa uffatee akka gocha san balaaleffatu yookiin obbo Abdul Jabbar marfatu agarsiise. Kan sanarraa hafe akka dhaabaa fi dhuunfaattis homaa hin dubbanne. Bitootessa 26 hanga 27 immoo KFO'n kora sabaa tokko gaggeessee ture. Kora sabaa kanarratti hooggantoonni KFO gameeyyiin hundi argamanii jiru. Korri kun akkuma aadaa Oromootti sirna eebbaa manguddootiin kan eegale yoo ta'u, jalqaba irratti hirmaattota sagantaa kanaan baga nagaan dhuftan kan jedhe dura taa'aa dhaabichaa kan ta'e Profeesar Mararaa Guddinaati. Baga nagaan dhuftanii እንኳን ደህና መጣችሁ እንግዶቻችንም ኮንግሬሲን ኬኛ ዱፉ keessaniif keessummoonni keenyas warri qooda fudhatus baga nagaan dhuftanii anaa dhufuu isiniin jenna. Itti dabaluunis Profeesar Mararaan haasaa dheeraa godhan. Isaan keessaa wanta isin dura jechaa turan tokkos hawaasa yaadachiisanii jiru. Innis Oromoon garma Minilik seene seenaan yookiin immootu ni bada yookiin immootu biyya balleessa jedhanii turan. Oromoon galma Minilik gale yookiin ofiif bada yookiin Oromoo balleesseetu bada. Inni kun hammam dhugaa ta'ee mul'ate ilaata. Oromoon galma Minilik seenu moo nama seenuu hin qabnetu seenee ofii fi biyyas balleessaa jira laata. Profeesar Mararaan osoo ifanuuf taasisanii gaarii ture. Inni biroo immoo haala biyyattiin yeroo ammaa itti jirtuu fi lolaan wal qabatee maaltu akka duuba jiru dubbatan. Adaraa Rabbii Muhammad lola kana dhaabaa jenneen hin didan. Bu'aadhaan argattanii jennu. Amma bu'icha barbaadaa jiru. Amma walii ergahu qabeenyi sun badee biyyi badee biyya kana keessatti hammas waan hin taane uumame amma kana keessatti deemu amma toksi maaqoomi maal goone biyyi kun maali jedha hamma kana erga badee booddee didanii deeman maaliif deeman ammas warra Gifaa Baloo wajjiniin deemanii warri Gifaa Baloo iddoo sangaan. Profeesar Mararaan ilmaan immiyyeetiif maqaa haaraa moggaasan fakkaata warra Gifaa Baloo jedhaniin. Jarri kun dhuguma Gifaa Baloo jechuu malee ofiifis homaa hin gaffa'an. Profeesar Mararaan qabxiiwwan hedduu haasaa isaanii keessatti kaasan. Inni itti aanu immoo waa'ee dhimma filannooti. Filannoo keessaa bahuu isaanii ilaalchisee maaltu isaan mudannaan yookiin immoo isaan rakkifnaan keessaa akka bahan akkasitti dubbatu. Filannaa keessaa akkatti nuti baane beektu. Lakkii jaranaa filannaa dhugaa, boordii filannoo dhugaa, dirree siyaasaa dhugaa bal'ate. Maal jennaani nafsiisaa Amaaraa Haacaaluutiin wal qabate miseensa keenya liidarshiippii qabate mana hidhaatti waajjira 206 qabna ture. 203 nurraa cufanii koota filannaa keessa galaa jedhan. Kana nu hubadhaa. Filannaa keessaa dhiibamnee baane malee barbaannee miti kan baane rakkoo keenya akka nu hubattaniif kana godha. Waajjiroota 206 keessaa 3 qofa hambisanii dirree cufanii kophaa ofiin dorgomanii turan. Kora sabaa KFO kanarratti dhaabonni mormituu hedduunis hirmaatanii turan. Isaan keessaa tokko dhaaba Adda Bilisummaa Oromooti. Bakka bu'aan dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo haasaa isaan taasisan keessatti waan hedduu kaasan. Miseensotaa fi hooggantoonni dhaaba lamaaniitu gara mana hidhaatti guramanis qaamaan osoo hin taane garaan isaanii akka wajjin ture dubbatu. Akkuma hundi keessan beektan haalleen bal'oo fi rakkoo mara keessatti KFO fi ABO'n hariiroo wal hubannoo waliin hojjechuu
hariiroo jaalalaa tokkummaa fi nagaa baroota dheeraa lakkoofsise qabu. Hariiroo hojii kaayyoo waloo irratti hundaa'e baroota dheeraaf KFO fi ABO gidduu ture irraa namooti hedduun dhaabota kana lamaan akka lakkuutti ilaalu. Hariiroon kaayyoo KFO fi ABO gidduutti baroota dheeraaf tifamee har'a ga'e callisee kan argame osoo hin taane beekumsaa fageessanii yaaduu akkasumas dantaa sabootaa sablammootaa fi uummattoota biyya kanaa bu'uura taasifachuu hoogganoota dhaabota kana lamaanii irraa. Bakka ABO'n hanqise KFO'tu guuta. Bakka KFO'n hanqise ABO'tu guutaa ture. Hooggantoonni dhaaba ABO hanga ammaattuu mana hidhaa keessatti dararamaa jiru. Tokko hiikanii tokko hambisuun biyya kanaaf furmaata akkamii akka ta'u walumaan arguudhaaf deemna. Kora sabaa kana irratti kan hirmaatan dhaabota mormituu Oromoo qofa osoo hin taane kan sabaaf sablammoota biroos hedduu turan. Isaan keessaa tokko dura taa'aa dhaaba saba AGO'ti. Haasaa taasisaniis sabni Oromoo saba AGO bira dhaabbachuu akka qabu innis kaasee ture. የአገው ሕዝብ በአሁኑ ሰዓት በከፍተኛ ችግር ላይ ነው ያለው። በዚህ አጋጣሚ የባሰ ችግር ያለበትን መናገር ስላለብኝ ነው። የኦሮሞ ሕዝብ የአገውን ሕዝብ ችግር መቅረፍ አለበት። በአሁኑ ሰዓት የ77 አይነት ድርቅ ዋግ ውስጥ አጥንታቸውና ስጋቸው ተላቆ ነው ያለው። ይሄ መድረክ የአገው መድረክ ነው። የአገውና የኦሮሞ ቤተሰብነት የአገውና የኦሮሞ ቤተሰብነት ሰው ሰራሽ አይደለም፣ ተፈጥሯዊ ነው። Akkuma beekamu sabni AGO saboota naannoo Amaaraa keessatti waggoota hedduudhaaf cunqurfamaa jiraatanidha. Bakka bu'aan saba AGO kanatti aansuun immoo kan haasaa taasise bakka bu'aa paartii saba Affaar. Obbo Museen kanaan duras sagantaa Oromoo hedduu irratti argamuun afaan Oromoon haasaa taasisaa ture. Sabaan Oromoo ta'uu baatus afaan Oromoo sirriitti bareechee beeka. Miseensa KFO nasee duubatti na hambise. Walumaa galatti dhaamsa uummata Affaar afaan Oromootiin dabarsuuti. Wayii sukkuukuuqa. Uummanni keenya yeroo ammaa kana wanti inni keessa jiru waan jabaadha. Ani amma waltajjii kanarratti dhaabbadhee yoo dubbachaa jiru uummanni kiyya dhiigaa jira, du'aa jira, buqqifamaa jira. Gamaa gamanaan akka hin taane ta'aatiin jira jechuudha. Kun immoo baay'ee na gaddisiisa. Gargaarsi uummata Oromoo yeroo kamiyyuu caalaa akka nu barbaachisu isinii himuu barbaada. Nama Profeesar Mararaa irraa barateedha. Ergaan isaa guddaan sabni Oromoo saba Affaar gargaaruu qaba jedhus waan biroos hedduu haasa'e. Mootummaa kana wajji dalaguuf yaalus dalaguun akka hin danda'amne dubbata. Waggaa keessattuu lamaan kana fakkaannee bulullee yaalle dhugaa isinitti himuu wayya. Dhugoonni nama baasaa bee fakkaannee bulullee yaalle sunis hin taane. Hin taane. Sodaataan jamuuni du'uu isaatiin dura kuma du'aa jaara. Amma 1999 duuni takkitti takkan nu hafe fuula achi qajeelchitee ofirraa dhoofna kana booda sodaa dhiifne. Pireezidaant Lammaan Faatis isaan wajji dalaguu waan dadhabaniif ukkaanfamanii iddoon isaan jiran hin beekamu. Paartiiwwan haasaa taasisan kan biroos turan. Isaan keessaa Hibra Itoophiyaa, Arriinaa Tigraay fi kan biroos hedduutu ture. Paartiin biroo immoo kan waggaa isa dura ijaaramee ture paartiin Odaa gama paartii KFO'tti dabalamuusaa ibsee jira. Qabsoo uummata Oromoo uf duratti furgaasuudhaaf kaayyoo uummanni Oromoo ganamaan baheetiniin gaafachaatiniin ture galmaan gahuudhaaf walitti makamnee waltaaneetiniin deemuun barbaachisaadha jenneetiniin waan amanneef guyyaa har'aa ifatti paartiin Odaa miseensotaa fi hooggansi paartii Odaadhaa qabsoo Oromoo utubuudhaaf jaarmaa KFO'tti makamuu keenna ni ibsina. Paartiiwwan hedduun maqaa dhaabaan socho'an waliigaltee akkasii osoo mallatteessanii gaariidha. Kora sabaa kana irratti gaaffii deebiin hedduunis ture.
Itti aanaan paartii KFO obbo Baqqalee Garbaa ibsa ejjennoo isaanis dubbisanii jiru. Isaan keessatti kan argamu keessaa tokko waa'ee weellisaa Hacaaluuti. Ajjeechaa isaa ilaalchisuudhaan akkas jedhu. Bara 2012 ajjeechaa artist Hacaaluu Hundeessaa hordofuudhaan miseensota keenya cubbuudhaan hidhamaniif ogeessonni seeraa Oromoo kaka'umsa mataa isaaniitiin wal ga'anii abukaatoo ta'anii dhaabbachuu fi isaanii dinqisiifannaa guddaa osoo hin laatiniif kan bira darbamu miti. Kan biroo immoo waa'ee koree hojii raawwachiiftuu fi miseensota isaaniiti. Miseensota amala dhaabaa keessaan ala bahanii dhimma biroo irratti hirmaatanis adabbii kennuudhaan miseensummaa irraa akka fuudhan dubbatu. Miseensota hooggantoota irrattis osoo hin hafin tarkaanfiin qulqulleessuu fudhatamee jira. Miseensonni adeemsi isaanii kaayyoo paartii keenyaatiin wal hin simanne bakkuma jiranitti paartii keenya irraa akka fagaatan taasifamanii jiru. Isaan keessaa miseensi koree hojii raawwachiiftuu tokko irratti tarkaanfiin fudhatamee jira. Miseensi koree hojii raawwachiiftuu inni biraa tokko ammoo miseensummaan isaa akka jirutti ta'ee rakkoo disipiliinii isarraa calaqqisu mudataa ture irraan kan ka'e miseensummaan koree hojii raawwachiiftuu irraa yeroo ittifamee koree odiitii inspeekshinii fi disipiliiniin akka ilaalamu taasifamee jira. Namoota dhaaba KFO kana keessatti iddoo guddaa qaban keessaa Jawaar isa tokko. Waliigaltee isaanii fi dhaaba ABO gidduu jiru kaasee ture. Innis osoo hin hidhaminiin duratti waliif galanis booda hidhamuun gargarii akka isaan baafte dubbata. Adda Oromoo wajjin nu hidhan malee waliigaltee memorandum of understanding mallatteessinee tumsa walootiin filannoo seenuuf qophiirra ture. Tumsi keenya sun nu hidhanii waraqaan keenya ciccirantee battus onnee keenya keessa nu beebaman tokko waliin jirra jechuudha. Hidhamnus garaadhaan wajjii jirra jedha Jawaar. Jalqaba irratti bakka bu'aan ABOs garaan akka wajjii turan dubbachaa ture. Haasaan Jawaar hedduun hanga ammaa gadi hin lakkifamne. Isuma miidiyaa hawaasaa irra jiru arganne isin biraan gahuudhaaf dirqamne. Waa'ee KFO'n diigamuu wal qabatee Jawaar haasaa taasisee ture. Innis KFO wayyaaneen kuffisuun hin dandeenye bilxiginnaanis akka hin dandeenye dubbata. Wanni fudhatame polisii eeyyaan dhugan hin jiru. Kana gootan malee isin diigna. Wayyaaneen hin dandeenye bilxiginnaa hin dandeenye. Viidiyoon Jawaar kan hanga ammaatti arganne kana fakkaata. Haasaa isaa guutuu yoo arganne isin biraan gahuudhaaf yaalla. Korri sabaa kun dhuma irratti hooggantoota isaa deebisee filuudhaan xumuree jira. Itti gaafatamaan waajjira KFO gaafiif deebii OBN wajji taasise irratti KFO'n qabsoo nageenyaatti akka cichu dubbatee ture. Yeroo darban keessa KFO'n rakkoo baay'ee keessa dabarsaa ture. Amma rakkoo sana keessa darbee yaa'ii akkanaa kora sabaa akkana geggeessuunsaa gammachuutu nutti dhaga'ama. Korri sabaa kun as gabaabaatti gabaasa hin dhaggeeffata. Nama keenya wal arga, miseensota keenya wal agarsiisa. Mirii qabsoo nageenyaa kana akkamitti itti fufuu danda'amu. OBN waan yaamuu dhabeef dhiifama gaafatus jarree san qabattee mata duree gootee KFO'n kora sabaa irratti OBN dhiifama gaafate jettee maxxansite. Hedduu nama ajaa'iba.